baay'ina gaddisiisaa yeroo ammatti maallaqa ammamitti beekan bitanii dhufe beekamaadha. Baay'een isaa immoo doolaaraan bitama sigalee dawaan garuu akka jirutti bara tajaajila isaatii kan dhumate. Inni kaan waggaa tokko, inni kaan ji'a tokko, inni kaan ji'a ja'a tokko lama sadiin caaltu beektaa tokko dawaan keessaati normaalite. Bara tajaajila isaa kan fixateedha gaafa jettu maaleen yoo gale miti wanti kun. Yoo garuu samaa godhan sirrii yoo gale garuu gaafuma galu dawaa rakkoo qabu gale bara tajaajila isaatii kan dhumate. Kun waa keessaa argachuu waa keessaa baafachuu fi dawaa bara tajaajila isaatii dhumate waan itti yaadamee dhufee galeedha. Digila. Ogo. Qorichi kun kan maamilaatiin egeessa qopheessitee taafi dhufanii fudhatu. Atau nan qopheessaa fiti karaalee marga ta'eeti sirriitti rooba jira konkolaataan deema waan ta'eef sirriitti golgiif dawaadha waan ta'eef. Qulqullinni isaa maal isaa ilaaltee miti? Ilaaleera rakkoon qabu rakkoo addaa tokko yoo hin qabu inni kuni. Jirtu ijoollee. Jirtu nagaadha. Nagaadha. Jirtu. Jirtu kam nagaadha. Akkam hojiin kun. Bareedaadha dhugga. Tolee si barbaadeen ture gabaasa naaf iddee. Anuu si barbaadaan ture beektaa dhimma rifachiisaa fi waa'ee dawaa kanaaf si barbaadaan jira nuti nan dhufaa dhufte. Tole naaf idi gabaasa. Haa ta'u naaf idi amma fidaan. Hojiin bareedaadha dhugga hojjechaa ma jira. Dhabbii qabaa dhuffisiisaadha garuu immoo gaariidha. Gabaasa fideera. Xiqqoo ishee dawaan yoo kana galan baay'ee rakkina qabu. Maal akkam? Bara tajaajila isaanii gaafuma bitamanii dhufanii baay'ee islaamitti isaanii kan nyaate. Rakkoo qabu miti. Wanti kun wanta sirrachuu danda'udha. Akkamiin sirrachuu danda'a dawaa kana? Warroota mana maxxansaa qaban deemnee isa irratti maxxanfame kana irraa baasnee mana maxxansaatti hojjechiisnee irratti maxxansinee achi gunnee maal isa rifachiise achi gunnee akkas gara baadiyyaatti gadi geessinee raabsinee xumuruu qabna. Kun ilma fayyaati. Namni yoo fayyaatee hojjeta yoo fayyaatee barate fayyaa waan hundumaaf dura. Uummanni kun immoo tun beekin kan nu beeksise tun baratiin kan nu barsiise waan gaarii akka isaan goofu wakkaan gaarii nuti gaarii isaaf hawwunuufi. Tura akkamitti hojii akkasii akkamitti hojjechuu dandeenya? Biqilaa haati ilma tokkooyyuu aara gashachaa boossi jedhan dura ibidda ofirraa boostee kaateetu namarraa ibidda boosta. Akkasitti yaadiitii hojii kana hojjetu. Ani immoo sanatti naman. Akkam akkamaa isa barbaadde? Garuu sitti murteeffama. Sareen akka garaa gootti nama garaadha bishaan nuti jira. Kaayyaa bafidii gabaasichi. Fiduu gabaasichi. Dhimma rifachiisaan ganaa kana si barbaadeef yoo boonde dawaa adda isaanii yoo kana bitee galchee ulaagaa deebi'achuu hin qabu. Dawaa guutan miti. Saara darbee immoo dawaa bara tajaajila isaatii dhumate. Baay'ee gaariidha eeruu nu kennuun kee. Dhaqii amma naawame. Haa ta'u tola sakkireetti deemaanii yaa'amtu. Amma itti miti akka dhufu. Obbo Hundee na barbaaddanii turtani nagaadha miti. Si barbaachuun kooyi wanti dhagaa jiruu fi argaa jiru kun maalidha? Mee naa ibsuu dandeessi? Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'ee miti inni asirraa dubbifamaa jiru inni gabaafni naa dhufe kuni qoricha tajaajilli isaa irra darbee akkam gochaa jirta? Mee naa ibsi kana. Obbo Hundee kanaaf hin dhiphatinaa gurbaan abaaramaan kun dur fidee simbiraan ga'e.
annan fooyyessa waan hundumaa baduu hin qabu. Isnis kana fide. Na dhageessaa yaadata. Ani dhaabbata kana yeroon dhaabu ummata kootiif sammuu koof hojjechuudhaaf dirqama sammuu qaba. Dirqama ummata koo tajaajiluu qaba. Akkamittiin sirreessita bee? Tajaajila kana gabaatti baastee gurgurtee sirreessita? Obbo Hundee kun waan salphaadha, waan salphaatti sirratudha. Qorichi kun akkuma beektan ana qofatu hin ta'in namoonni biyya alaallee irratti hirmaatanii doolaara hedduudhaan bitamee kan galeedha. Qoricha kana akkasitti gatuu jechuun immoo dhaabbata kana gara booddeetti deebisuu jechuudha. Obbo Hundee wanta salphaatti fooyya'uudha wanti. Dhaabaa hin fooyya'an jedhi. Maal ta'ee akka fooyya'u naa galeera yaada kee. Gurgurtee hojiirra oolchitee nama erga fixxee hawaasa kana erga fixxeetii kanaan sirreessitaa jechuudha. Yaada gara biraan qabu. Ani waan gochaa jirtu kanan wallaale. Kanaan immoo seeraan itti gaafatamtu. Na dhaggeeffadhu seeraan itti gaafatamtu. Hojii hojii maraa jiraata. Gocha namicha kana ragaadhaan fiidiyoodhaan isaatti maraa jiraata. Akkuma mana kana keessa jiru eessa akka ta'e sirriitti beekuun qaba. Callisee ragaa tokko malee mana kana keessaa yoo deeme. Anaanis waan boolii boora. Ragaa gaba. Kanaaf ragaa qabatamaa tokko nama barbaachisa. Akkasittiin miti ummata kan kee kan tajaajilu. Akkasittiin miti gaarummaa hojjennee ummata keenya wajjin hin jiraanna mini qarshii duwwaa hordofnaa miti. Na dhaggeeffadhu. Amma naa bahi. Obbo Hundee akkasii amma naa bahi siin jedha. An wanta natti dubbattu hin qabdu. Kana sammuu na jeeqaa jirta. Obbo Hundee ofii du'anii nama jiraachisanii Obbo Hundee jireenyi keenya baduu hin qabu waan kun fooyya'uu qaba dhiisaa Eessa jira qorichi koo? Qaaqaasniin fuudha. Harka koo keessa galeera namicha kana galaafachuu qaba. Kanan ta'u taanaan jireenyi koos badeera. Dursuu qaba. Maaliin godha? Eessa dhaqu? Eenyu? Hiisin dhaqa? Dawwaleen poolisii waama. Hello! Waajjira poolisiidha. Atattamaan nu qaqqabaa. Mana qorichaa Obbo Hundee bakka mana raabsaa sana. Namatu boqotee jira achitti. Waan saameen bira gaanuu qoradhaa daddafaa atattamaan maal hin banne hin duune. Haa ta'u. Maal gochaa? Mana gochaa irraa ture. Biqila. Ani wanta barbaadde hunda siin godha. Waan fedha hunda siin guuta. Biqila kenni. Anaafsii kana booddee waan tokko waa walitti nuuf jiru. Xabii anaafsii guddoo wajjin nyaama ture. Bifa gaariidhaan xumurameera. Biqila anasii jira kenni. Akkasii. Biqila kenni. Jiraatee dhufte. Amma na hojii hojii tokko yoo qabdu. Waan goote hundumaaf guyyaa tokkoon lakkaa'uftee kafalta. Biqila. Gatiin dhugaa guyyaa tokkoon kafala. Biqila rabbii jedhee kenni. Anaafsii hojii isaan qabu xumurameera sin jechaan jira. Gatiin dhugaa guyyaa tokkoon kafala. Siin kafalaa kenni. Amma barbaadde sii kafala. Anaan meeshaa miti yookaan qodaa miti namaan lafa kenna bitoo hin deebisu. Biqilaa gadaan jira. Amma na barbaachisa. Biqila kenni. Egaa haadha biiftu wanti godhamu tokko hin jiru. Wanti hundumtuu egaa ta'eera isaan sichi gara keenyatti as hin deebi'anii. Nutu gara isaanii dhaqa malee isaan gara keenya dhufanii jajjabaadhuuti ijoollee kana jajjabeessi. Jireenya jiru kana qabeenya jiru kanas walumaan kunuunsinee bakkaan akka geenyuuf dhaamsa isaanii qabanne akka bakkaan geenyuuf jajjabinatti barbaachisa. Egaa sichi waan hin qabu yaaddeessa waan hin jechuu barbaadu. Ijoollee koo kana pirojektiin tuun xumuriin deeme san akkatti xumurtu akkasiin xumurtan hin barbaadu. Inni sila ta'e dhadhaa abidda fuute ta'eera sichi lafan fiduu hin qabu.
sichi lafan fiduun qabu deessa. Maal gochuun irra jiraata? Tarkaanfii kottaan maal ta'a? Fiinyaan dhugaa akkamiin kaffalamuu danda'a? Goona boondii akkamiin gatii argata? Anis nama dhugaa qabu ta'uun koo akkamitti beekama? Yaa qabana gargaareeti. Isaanillee du'anii boqotaniiru. Anaan keenyatu na dhiba malee utuu lubbuun lafa kanarra jirru maaltu kana godhee akkamitti akkas ta'e kan jedhutu qorannaan irraa ani ofiin jibbe ofiima koon of jibbe. Dhugoom nama jibbisiisa. Namni fayyaa ganama mana isaatii fayyaa deebi'ee gama mana isaatti garuu gaafa hin dadhabu. Kanaaf maaltu nama gaddisiisa? Inni kun rakkisaadha baay'ee rakkisaadha. Ana eessa oolteedha man kan jiru. Ati rakkinicha nagarreen maaltu si aarsa isin wee? Ani gaafan taatee kana gurraa kun gaafa nabu akkam akkan suu kan naa dhugaa dhasti ni obbo Hundeena naan hojii na barsiisuu mana jireenyaa na barsiisuu dhugaadhaan obbo Hundee akka abbaa gootittaniidha akka hojjetaa isaanii otoo hin taane akka abbaa gootittaniidha namaaf yeroo hundumaa gaarii godhu gaarii yaadu jechuun kun garuu amma yoomitti nama gaarii baachuu akka isheen qabdu tanaaf. Biiftuu kootu miidhagina koo maal jettee arbee? baay'inni irramoo nama qattamoo Si faqaddu isa deemuuf amma deemeetanii pirojektii abbaa keessan sanaan deemee dhaqeen ilaala dheetanii qophaa'eera. Tole si waliin deemure? Lakki lafa hojii keessan adeemta waan ta'eef waan tokko ni si gorsuu barbaadee ture biiftuu ko. Waan tokko hin dhiphatiin ani immoo sii jira. Rakkina kee hunda isaa bukkeetti si bukkee dhaabbachuuf ani haati kee jira. Tole haadha koo. Kanaaf jabaattee na jabeessuu qabda biiftuu ko. Tole. Tole? Haadha akka keetii qabaachuu kootti nan boona. Taajiraadha simti. Anillee mucaa bareedduu akka keetii qabaachuu kootti baay'ee natti tole. Abbo. Naanni masa gidduu kana hojii dhaqaan turte. Haa hojii sanaanis. Kana booddee hojii sana hojjechuun barbaadu hojii kan biraa barbaaduuf murteesseera. Maal jechuudha? Hojii sana hojjechuun barbaadu hin hojjedhu. Hojii kan biraan barbaada jechuudha afaan Oromoo haasaadha. Namni hojiin dhabee biyya kana keessa olii gadi jiru raawwala. Ati immoo hojii qabda hojiin hojjedhu. Hojii isa kamiin barbaada hojiin biyya kanatti hojii argamuu na cimaadha. Maqaa gaariin gatii gaarii caala. Kabraayyoo barbaaddes jira siif kennuu nan danda'a. Naan filadha. Kanas ilaali. Kan bira. Halluun kan biraas jira yoo barbaadde siif fiduu nan danda'a. Kottume ani har'a kana dhufeef huccuu sirraa bituuf osoo hin taane sitti gurguruuf. Ani uffata siiti akkan nagadaa jiru ni beektamte? Nan beeka. Ani bituu hin danda'u. Mi'as reefuun gashee mi'a guutuun qabu. Ifamu. Uffanni asii fide kun qarshiin isaa xinnoo gadi bu'aa waan ta'eef anarraa bitattee ofii keetii bu'aa isarraa argattuun akka itti fayyadamtu barbaadeni. Ifamu. Obboleessa koo warruma atti gurguruu baay'ee qabdu sanatti geessiti gurguradhu. Ani uffata seeraan alaan hin bitu eessaa akka itti fiddes hin beeku. Rakkoo duubaan dhufu eenyutti itti gaafatama? Uffati mana kana keessa jiru seera qabeessadha. Sii gala miti? Iddoo biraatti immoo geessitee gurgurachuu dandeessa. Si ani kofa wayin bitadha barbaada jira beekta. Bareedaa wayin itti fakkaata. Kana ta'uu baannaan
qarshii koo kasan Asgabbar. Wanti tani? Lammaffaan ammoo akkasii gara kee dhufanii kallattiidhaan qaama seeraatti waamitti bara. Kanatti immoo rakkoo addaa qabaatte immoo qofaa keenya dandeenyeeti nama wajjin hojjetu. Maal si rakkise masi? Maal si rakkise sini? Asimii maaltu nama taatee allattee eenyummaa bineensaa qabattee akka jiraattu si godheesi. Maal si eenyummaa ishee maalitti beektati? Maal si rakkise callisee deemtu jireenya mataa keessa jiraatu? Shaakana gaddaa gaduu qoma eenyummaa ishee beekuu qabnaan. Amma naaf itti gaabbisaa keessan baan amma toltoon dhaabanii halluu gubbaan kun tala kana cuubee kana yoo waraane dee. Utuu siinsi waraanee akkam gootati isaatti kana? Sodaa aduu arriba malee hin bulaan. Gittin godhee na waraana malee tun dheeraa wadhuun tala kana gittin godhee waraanaare. Sababa eenyu duuta eenyu maqaadhaatti mana baate? Sababa amma tu dhageessi maasin jettisi. Ati mee akka yoomiiti amma yoomiiti akka namaatti yaaddaa hojii dhiistee manatti galtee teessa fiddee immoo sababa keessa na buusuu barbaadamte. Eenyu akka namaatti yaaduu fi eenyu akka nama ta'e akka bineensaatti yaadu garuu guyyaa tokko adda. Amma oduu kee dhiisiti amma waan bitachuu dhufteen bitatta amma bitatta. Haala bitaa si duukaa deemee yoom bitadhu lamuu lammataa manaayyuu fuudhee yoom ba'u lammaffaa sababa keeni fuutee abidda keessa na buuftee balaa keessa buuftee. Amma sababa na jechuu kee dhiisiti yoom bitatta amma bitatta. Hin bitadhu noo qofaa godhee gootee deemnaani si duukaa hundee. Kami dah beli dari bayi miya. Angkat jaru. Malta di tu raga runa gadam kira konjro. Biar kisah kisah tiada kami ti rakonin juru jangan dari. Malta ti duga du mesaro bu fedu fakkat mal fulli ke. Ani duga kami tak kabiya kana kisah jaran numbe. Rakon ti na muda ti tu dari. Rako? Rako kami. Duga naf nangalu bayi ma nadiba. Namni hojjetatee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Inti biyya kana keessa. Turii maaltu ta'e maaliif dhiphistanatti nuti? Gurbaan ta'e wayii uffata seeraan alaa wayii fidee hin bitta dirqama naan jedheetu. Dirqama? Hin bituun jedhee. Yeroo sanatti maal akka inni na gochuuf yaadeen beeku na waraanuma yaadu irratti fakkaata. Eeyyee. Maal naan jechaa jirta? Maal jechuudha na waraanuuf jechuun? Garuu waaqayyo na oolcheera. Yaa waaqa. Akkamitti hafte turii maaltu ta'e? Gurbaa wayii waaqayyo naaf kaasee isatu dhufee narraa deebise. Eenyudha qaama seeraa miti? Qaama seeraa miti. Akkamitti dhufee sirraa baasuu danda'eere? Ani iyyuu naaf gaaffiidha. Oolteettaati garuu si miidhamti? Ooleera darii kun dhuga. Lammataa yoo rakkoon akkasiis mudate garuu qaama seeraatti dubbachuu qabda tole? Tole nan dubbadha yoo gara fuulduraatti naquun nama ta'e. Gurbaa kana maalirreera gurbaan hiriyaa kee kun? Maal jira jettaniiti? Walumaa gadi immoo erga hojii dhaabee callisee matuu walumaa gadi deemaa oolaa walumaa gadi jooraa oolaa. Anuu rakkadheera karaasa. Inni nama rakkisuuf uumame ofiis rakkatee namas rakkisuuf uumame mee karaa inni ba'uu eessa akka inni oolu eenyu wajjin akka inni oolu sirriitti naa qulqulleessi. Maal jechuudha naan galle boyaaddisa. Iccitii wayitu jiraa? Iccitii inni as keessaa fuudhee bahetu jira. Iccitii sana harkaa fudhachuun barbaada. Iccitii akkamii? Isa sin gashu. Maal boyaaddisa akkamittiin waan hin beekne akkamittiin hojjedhareen hiriyaa koodhaan waan namaa irratti yaaduu akkamittiin danda'an? Wajjiniin nyaanna wajjiniin dhugna iddoo tokko ciisna akkamittiin waan namaa irratti yaaduu danda'a? Jireenya kee fooyyeffachuun barbaaddu? Jireenya kee fooyyeffachuun nan barbaada ka. Soo bakka kanuma dubbiin. Kunooti. Garuu dhiifamu. Si beeka eessatti akkan si beeku naaf hin galle fuulli kee naaf haaraa miti. Maal dagatta jettee bisira immoo yeroo darbe caari akkoo diitumtee atti sirraa baasta lubbuu kee kana bisira barbaada. Sorry dhugaa dhiifamu. Yeroo dheeraaf isin barbaadan ture. Ati nuti nu barbaaduun keeyyuu waan tokko. Maaliif si dagadha jetteetu? Hiriyaa kee bilbila sanaaf lachuu dandeessaa garuu? Bilbila hiriyaa kooti moo? Eeyyee bilbila isaa barbaade. Anuma guutuu fudhatte gaarii natti fakkaata walitti isin quunnamsiisuu nan danda'a. Rakkoon qabu isa harkaan fudhadhu. Wayyeettee. Kanuma isaaf na allaa. Tole fayyaa ta'e. Fayyaa ta'e miti kaa mucaanis kophaadha waan ta'eef utuma bilbiltee jiru ta'u buna shaayii jettee mucaa tattabachiistes gaarii natti fakkaata. Oomaa kun rakkoo tokko hin qabu. Atillee hin badin maamila ta'an. Tole galatoo. Dunis liftuun hin gattitee gaarii natti fakkaata garuu. Sin gannu. Tole fidee.
bilbila isaa argadhee bilbiluufiin dirqama kooti. Garuu yoon bilbilee maaliin jira? Namni kun na dagateera ta'uu danda'a. Garuu waan nuuf fedheef iyyuu bilbilee galatoomachuu hin qabu. Heela, nagaa keedha. Biiftuun jedhama. Biiftuu. Hin barre dhiifamu. Akka siif aaraatti beeka garuu mucaa ishee yeroo darbee iddoo hojii kootiitti hattoonni wayii dhufnaan narraa baaste san na dagatte. Kan saamtonni meeshaa sana laafaa bitti jedhee rakkisaa turan sana. Anillee yeroo dheeraaf bilbila kee barbaadaan ture garuu argachuu hin dandeenye akka carraatee hiriyaa kee irraa bakka hojii kootii dhufee ture. Isatu naaf kenne bilbila kee. Dhugaa gocha yeroo darbee naaf gootee fi tun sin galateeffisin amma kana turuu kootiif dhiifama guddaa naaf godhi. No, rakkoon qabu maali? Ati kun nama gaarii ta'uu kee mul'isa dhugaa guddaa galatoome. Ati yoo galatoome miira guyyaa sanaa miira rakkisaa aarii sodaa gaddaa waan baay'ee ture miira sanarraa haftee waa'ee koo yaadattee galatoominaan jechuu kee guyyu ati yoo galatoome ati yoo dhugaa baay'ee nama gaarii. Walagar yeroo siin mijatu natti. Rakkoon qabu bilbila keessee godhee piroogiraamii kochee godhee si bilbila. Hayyiin jedhe. Tole hayyuu galatoome. Argee hojii wal barutti dhugaa ariifadhe. Ani waa'ee ishee yaadeera garuu amma kana immoo waa'ee koo yaadee bilbila koo barbaadee naa bilbilti jedhee dhugaa. Ani saddeetti irra deebi'ee galateeffachuun irra jiraata. Nama akkasii argachuun carramuudha. Hiriyummaafis yoo ta'e. Nuuf dhugaa. Akkam hojiin baay'ee bareeda. Harroo kana hojii caalaayyuu waa'ee keenya dhibaar. Maal fuula akkasii? Maal ta'e? Maal argame? Maal akkas bareedan? Kolfii kee immoo arrabdate. Wanta maa jira? Na gammachiisaa jira miti? Dhugaa dubbachuu fi wanni na gammachiisu jira. Mucaasa yeroo darbee sitti meen turre hattoota wayii narraa baase siin jedha. Yeroo darbe sirriidhe. Dhugaa moo? Dhugaa. Maal siin jedhe? Walagarra naan jedhee jira. Maal siin jette garuu gaafa bilbilte? Sodaachaman bilbile garuu akka sodaadhe miti mucaan. Nama gaariidha akkasumatti iyyuu hin beeksisa. Natti toleera dhugaa bilbiluun fiikoo. Waan addaa waan argadde hin qabu garuu jireenya jaallattu jiraachuu fi jireenya jaarrachaa jirtu jiraachuun dirqamadha. Yaadatte yoo ta'e mucayyoo sana guyyaa tokko arginee turre. Bilbila keen harkaa fudhattee turte si bilbiltee ta'ee immoo beeku. Shakkaan ture natti nimuu biqilaan jedhanii yaadaa ture beektaa. Si bilbilteetti laata? Ani immoo yoo nuftee waa'ee sitti himachaa ooli. Akka waan tokko tan waa'ee guyyaa sana miira isheen biyya turte baay'ee rakkisaa waan tureef waa'ee ishee yaade. Garuu isheen amma kana waa'ee koo yaaddee deebitee naa bilbilti jedhee yaadne garuu gaafa isheen naa bilbiltu immoo baay'ee natti toledha. Jireenyi ishee maal jedhee kan sitti himamte. Ati bilbilaan sagalee ishee dhageessee amma kana raajeffachaa jirta. Utuu qaamaan naxxee intaluma sana argiteen sin jedhama. Amma wala gara naan jettee jirti. Amma isheen guyyicha amma ga'utti dhugaa anuu baay'een jarjaraa. Wala garra si bilbiltee kaatee wala garra sin jetti. Taatee guyyaa sanaaf fayyaa ta'ee galatoomii na baraaruu kee fi waaqayyo si eebbisu kan biraan immoo toora garree buna shaayii jenne natti tola. Mataan si agala galchuu dhimmaa inni galatoomin ati amma dhuguma garaa jabaattee kana arrabsi taammati. An galatoomii sana dadhaba kale galatoomiin kiisii galamoo maal si godhe galatoomiin anoo gatii madadhabbii keetii ati gaafa sana hattoota sana irraa baaftee immoo maallaqa wayii immoo si kennuu dhuftee laata gatii dadhabbii keetii si gaffaluu natti fakkaate dhufe. Ati waan hundumaa ishee maallaqaan waan hundumaa maallaqati ija namaa keessaa huba buutee damma takka turraan ma jireenyi qaala'insis maachaa jiranii ija namaa keessaa huba buuteetu maallaqa nama gaafachuu hin ga'eenaaf. Waan siin galletu jira maallaqni addunyaa kana irratti urgooftuu gaarii akka isheen taate beektaa miti. Inni beekamaadha maallaqi garuu qubeelaa bita malee jaalalamuutu kitaaba bita malee beekumsa hin bitu. Kanaafiyyuu maallaqi isa xumuraa miti garuu ulaagaa. Kan biraa waan siin jettan qabdu laata? Kan biraa maallaqa isheen nan jettu barbaada.
Aloo jaalalumatu immoo sirraa immoo ishee qabeelaan immoo foolii fuute immoo si barbaaddila kan jedhu shakkee. Maalati jaalala utaaloo maalii gootee ammasitti kan ishee qabu jaalallee maal jechuudha? Jaalalli akka dambalii qilleensaati. Eessatti yoom akka inni nama qabu hin beekamu. Inni sirriidha garuu isheen immoo ishee naa bilbilte ta'uu danda'a. Isheen waan naa bilbilteef immoo yaanis kana yaaduun narra hin jiraatu. Ituma ta'es immoo karaa qoyotee bareeda. Garuu namummaa ishee eenyummaa ishee yaadna ishee dubbannaa ishee jaaladhe. Waan jiru immoo walumaa ilaalla rakkoon qabu. Waan sin dhoksaa ta'a ta'uu na bira ooltaa na bira bultaa addunyaatti waan jiru wajjinuma ilaalla. Intala manatti galchattee jechuudha gaa. Of metro ati gaame dubbii ati waan xiqqoon isa biratti guddaa waan guddaan isa biratti xiqqoo dura maaloon foona taate jedhani. Qurupheen foona taate jedhani. Baga nagaan dhufte. Atillee baga nagaan dhufte. Dhiifamu. Sin teessisee miti? Lakki ati yeroo makee eeggattee dhufte xiqqoo na tariifatee dhufe maaliif akka ta'e garuu hin beeku. Maamilatu akka carraatee gidduutti natti dhufe isaaniin keessummeessuuf barfadhee dhufe. Dhiifamu. Hojiif taanaan rakkoon qabu. Hojii maaf ture? Dhugaati baay'ee qalbii qabeettii namaati. Maaliif akkana naan jechuu dandeesse? Jechuun amma namni oolmaa namaa yaadatu. Yeroo ammaa namni oolmaa namaa caalaa abjuu hirriba keessa rafee abjootii yaadata. Ati garuu miira guyyaa sanaa keessatti teessee waa'ee koo yaadee yaadattee naaf bilbiluu ati shamarree qalbii bareedaa qabdu ta'uu agarsiisa. Nama gocha guddaa akka kanaanaaf godhe. Dhugaa dubbachuu fi waaqa gaditti lubbuu koo kan guyyaa irraadhaan geessedha. Akkamittiin dagadha jetteetu. Addunyaa kana irratti yeroo ammaa namni lubbuu isaa dabarse namaaf kennu jira jedhee yeroo tokkoof yaadeen beeku. Garuu wanta yaade tokko akka yaadetti arguu dhiisuu dandeenya. Dhugaati baay'ee nama gaariidha. Rakkoo tokko hin qabu. Jireenya koo keessatti waan tokkotti nama na hiikoo jireenyaa inni dhugaan ofiif osoo hin taane namaaf jiraachuu keessa jira jedhee waan yaaduu fi ati waan kana waraarsaa na kaffisiisu ta'eyyuu guyyaa sana oolifannaa fi qoqqifannaa tokko malee itti hirmaata. Dhugaa kee jetti kun nama gaarii ta'uu kee ibsa malee namni akka kanatti yaadu gonkumaa hin jiru. Ati garuu baay'ee nama gaariidha dhugaa. Jaliste dubbadha. Dubbadha. Qalbii kee qofa miti qaamni kees baay'ee bareeda. Galatoomii. Uffannaan kee dubbannaan kee baay'ee namatti tola. Amma kanallee natti guddisaa jirta. Amma yeroo isaa miti malee waa'ee kee kana dubbachuu hin danda'amu. Dhugaa galatoomii. Amma waa'ee kee waan tokko tokko kanatti himtuun barbaada. Maaliif sababni isaa beekuu waan hin barbaadu. Waa'ee koo gaafa jettu? Jechuun haala hojii keetii, haala maatii keetii jira miti waan tokko tokko. Haala hojii kootii yoo ta'e yeroo darbe argiteetta manni huccisuun kan kooti. Daldaltoodha jechuudha. Sana daldaleedha kan hin jiraadhu. Maatiin koos maatii jireenya qabanidha. Maatii gammadanii jiraatanidha. Shamarran lamaa fi dhiira tokko ta'anidha kan dhalanne. Obbolaa lama qaba jechuu kooti. Akkam sii dhaabbattee? Dhaabbanne. Hiriyaa jaalaan qabanaan jechuuf adeemtaa jechuudha. Sanallee hin qabu. Biiftuu shamarreen akkas qaamaa fi qalbii bareedaa qabdu hiriyaa jaalaallee ta'uu hin qabdu yoo jettu xiqqoo akkasuma namoonni ni ulfaata. Dhuguma akkasii namoonni beeku. Nama namasiisu garuu dhugaadhaan qabu. Naamanii. Ati qabda moo? Lakki ani addunyaa barnootaa keessan ture. Ergasii immoo reefuma hojjetti bobba'a. Ammaaf gara fuulduraatti garuu hin beekamu. Yaaddee jirta jechuudha. Waan hin oolle waan ta'eef. Dhugaa si famiin qabu. Tolee galatoomsii fide. Maaliif motor seeraan kan jaanku? Amee. Na dhungattaa sayyuu. Maal? Yeroo kana isaa galtate. Nan ture armee. Eessa turte? Maayinni maaltu si mudate? Wanti na mudate iddoo hojii kootiitti namoonni uffata seeraan alaa fidanii hin bittamanii naan jedhaniitu. Hin bitu jedhee yeroon itti mormuu sana keessatti namni dhufu yaadaniitu. Maal? Armee
Namii dhufi. Ani waan tokko hin taane armee. Ati yoona na dhossitaam. Armee dhugaa waan tokko iyyuu hin taane. Ati yoona na dhossita yoona waamame qayyuu. Na amani armee waan tokko iyyuu hin taane. Sana booda gurbaan ta'e dhufee namoota sana narraa deebiseera. Eessa gurbichi moo? Gurbichaan beekan. Iddoo masuuqii kootiitti dhufee yeroo sana narraa deebisee ture. Namoota sanaaf hin ture. Galtee? Nagaageera. Olmaan dharraa dhugaa adda ture. Baay'ee natti tureera. Dhugaa namni akka keetii jira dheeyyaadha. Anillee akkuma keetii dhugaa natti toleera. Eeyyee dhugaa. Armeen illee maaliif galtee yeroo kana geessinaa jettee na dhiqamaa turte. Garuu akkasii waliin walitti leen ture. Lakkee akka maalidha jedheetti namni. Tole isheen illee akka wal fiddee wal nu barsiistu jettee turte. Dhufta jedhee wayyaada. Eeyyee dhugaa isheenis lubbuu mucaa kootii kan baraarii barumsa qabaa jetteettidha kan si waamte. Laaqana waddunyaa namittiitti laaqana dhufta. Tole. Tole magaalaaf bilii. Tole ciao. Baay'ee bareedee rangaa bakka. Ija kee qofaatti miti. Nama kan biraattu. Gooti kee nufuun hin ture. Isaan fedhee hin ta'in akkas babbareedaa. Gaafa as ga'uusiin bilbila dheeraa. Samii kan jiru. Gaggammadaa tamayyaa. Kan hin gammadu. Nama lubbuu koona oolchee dabarmaaf hin gammadu. Kana qofaallee miti. Ija kee irraan dubbisaadha. Maal? Asirratti barnooti kee jechuudha. Ani yoo mana argutti baay'ee nawaa jira. Armee waan dhufeera. Fakkiin gad beekudha. Armee! Armee! Kootu! Tole. Biqilaan dhufeera jettee biftuun. Deemee fida Armee. Dhufee? Tole deemi dhaqee bishifatu. Kam? Nagaadha? Kam? Sirtaa? Kam? Nagaa keedha? Kam? Seen? Miitiin jira. Kilaan jedhama. Doon taayiti? Tole tole. Biqilaa jechuun isadha. Bareedaadha. Galatoo. Wanta si galateeffadhu tokkoon qabaa. Ammaan rakkoo qabu. Amma irbaata nyaattee galtaati duukaa tattaphadhu. Haa ta'u. Tole Armee. Haasofsiisii. Tole Armee. Baay'ee namatti tola. Jireenyi keessan manni keessan dhugaa baay'ee namatti tola. Armee akkasitti hin tolle. Dhugaa simannaa isaanii baay'ee simannaa maadha jaaladheedha dhugaa. Si baruu barbaaddeetti isheenis. Kanaaf si waamte. Anis dhugaa maatii akkasii wajjin baruu qotu baay'ee natti tola. Tole irbaata yaannaa achi dhugaa irbaata yaannuure. Haa ta'u rakkoon qabu. Tola.
Nyaaddu? Nyaadha, masaan jira. Nyaadha gama, isintu keessa maa fakkaatu? Nyaaddu? Nyaad. Abbaa koora beektamoo baay'ee balaalaa jirta. Biiftuu nyaachistu? Biqilaa. Oh. Siin jechaan jira abbaan koo beektamoo kan akkasii laamtu maal taateetti? Abbaa kee? Lakki. Nyaadha. Maal taatee deebifachaa jirta? Lakki. Xiqqoo sa'aatiin itti deemaa jira. Maal nagaanitti moo? Sa'aatiin xiqqoo deemeera waan ta'eef deemuu irra jira. Maal nyaaddu qabdeen dura? Naan qofa dhugaa arme yoo manni hiriyaa koo wajjin nyaatee nu fida. Nagaa. Rakkoon qabu yeroo kam biraan dhugaa sa'aatiitu baay'ee deemee dhugaa. Fagootti galame. Tole dhugaa nama rakkoon hin jiru. Affeerraa kee baay'ee galatoomna. Affeerraa kee baay'ee jaalladheera. Tillee waamicha koo kabajee waan dhufteef galatoomna. Dhugaa haala bareedduu obboleettii bareedduu mana keessa qabu. Isaanii wajjin dafee wal baruu kooti baay'ee nutti tola. Ammallee argiteetta dhugaa baay'ee gammaddeetti si baruu isheetti xiqqoo taphattee galtee nutti tola ture nariifattee maaliif irra? Xiqqoo sa'aatii waan dhibeef hiriyyaan koos yoo nama eegaa yeroo ammatii malee rakkoon qabu yeroo kan biraa fee turree taphachuu dandeenya. Sa'aatiin baay'ee deemaa jira waan ta'eef caalaatu na keessatti gaariidha. Tole rakkoon qabu deebi'a. Maalidha? Maalni kun? Maalidha? Yeroo darbe akka maallaqa qabaatee turte akka hojiin gammastee jirtu maaliif immoo si barbaachisa? Lakki dhugaa maallaqii amma kana. Akka tokko hin qabu. Jechuun maallaqii dhugaa amma kanaatti argatu tun rakkisee anus ta'e mara rakkoon hin jiru. Galatoomne. Ati baay'ee nama gaarii. Atillee dhugaa nama gaarii. Jechuun amma namni gaafa nama gargaaru sababa lakkaa'aati waa'ee faayidaa yaadaa maaliin argadhachaa nama gargaara malee nama namummaa isaaf rakkina isaaf yaadee nama hin gargaaru. Ati garuu dhugaa baay'ee nama gaarii turgaarummaa akkasii eenyurraa barti. Biiftuu maal yaadan baddee? Gaarummaa akkasii abbaa koo waan beektu. Abbaan kee dhugaa baay'ee nama gaariidha. Abbaa gaarii akkasii dhabuuf itti baay'ee gadda. Abbaa koo beektee turte? Lakki. Abbaa kee hin beeku. Garuu mana keessan jireenya keessan gaafa ni ilaalu gaarummaa abbaa kee turatti mul'ata. Dhugaa kee jette. Yeroo abbaan koo jiru kana jaallatu. Amma deemuun irra jiraata sa'aatii waan baay'ee deemaa jiruuf. Deebicha nagaan bule macaa na gaggeesse. Tolecha nagaan bule. Kan gaarii. Tolecha. Deebicha. Waan jibbee fakkaatee deemee maaliif na barbaade? Kiyyoo akkamii keessa dhufee seenee beeku. Turmaa argachuun qaba kana booda. Dubbisi. Biqilaan jedhama. Daraartuun jedhama. Ora. Dhiifama biqqoo. Si teessisne mini? Rakkoon qabu. Daanis beekamu dhufe. Tole amma yoo wal bartan warra sirriitti waliin barreessi hiriyaa koodha. Daraartuu jedhamti. Nama akka haadhaatti akka hiriyaatti akka obboleettiitti ilaalu isheedha.
Darii biqilaa jechuun immoo isa. Dhugaa dubbachuuf si baruu kootti guddaa gammadeef. Ande dhugaa akkasumas hojii wal baruu kootti baay'inatti tole. Rakkoon qaba maali yeroo rakkootti yeroo diraatti walii birmachuu walii uumna aadaa keenyadha. Aadaa keenyadha. Sanarra darbii immoo shamarran haadhaadha adamanaadha obboleettiidha. Sanaaf galatti uumayyuu nan barbaachisu waan dirqama nama tokkorraa eegamuun bahe jedhee yaada. Oh my god. Galanni immoo nama si barbaachisa. Nama gaarii godhuu fi galanni barbaachisa. Waan na dhufe garuu nan fudhadha. Dhugaa dubbachuuf ilaalcha akkasii wanta amma yoonaatti jiru natti hin fakkaanne. Anis akka keetii yaadaan turre bara. Maal jechuudha namni gaafa gaarii godhu inni jalqabaa ofiisaa fedha. Anis kan akka waan ofii koo gargaaretti yaada. Yoo hin taanes immoo mucaa bareedduu akkasii yoo hin gargaare maaltu wada. Isaallee dhugaatti hiriyaan koo karaa kanaa hamiin qabdu. San jedha. Gaarummaa keef galateeffamuutu sirra jiraata. Ati illee na galateeffachuu keef galata. Darbee immoo hiriyaa koo jechuun ogeettii fayyaadha. Yooti dhukkubsattes karaa sanaa isheen immoo si gargaaruu dandeessi. Yeroo kamtiyyuu si yaaluuf qophiidha nuti. Dhukkubfadha jechuun moomti. Maal jechuudha mallattoonni dhukkubbii nutti hin dhaga'amne jechuun fayyaadha jechuun miti jechuun utuma dhukkubfatiniyyuu dhukkubaan dura deemnee qoratamuun waan gaariidha. Baay'ee eegummaan fayyaa immoo ogummaan jaalladhudha. Ogummaan jaalladhudha. Amma akkam reen jibbitamu? Ayi jechuun koo natti tola hojii nama gammachiisatiin jechuu fedhe. Hundumatti tola garuu dadhabbii qaba. Hiriyaan koo kun akka carraatee yeroo xiqqoodha kan isheen qabattee dhufte. Yeroo baay'ee biizii taati achi bulti achi oolti. Inni amaluma hojichaati hojichi dadhabbii qabaa inni uffita namni gaafa dhukkufate maal jedhee ol jechuu dadhabee nyaata fudhachuu dadhabee si bira dhufa. Immoo gaafa yaaltee fooyyee itti tolee gaafa gartu immoo saakshanii sammuu qabda sitti tola garuu dhuguma dadhabbii qaba. Dhugaa garuu hojii kana irratti nama muuxannoo qabu wayii fakkaata. Dhugaadha iyyuuti. Hojii keeyyuu nutti himne ati maal akka taate anis dargaggoon Biiftuu gaafadheen beeku. ammayyuu na gaafattee hin jirtu. Eeyyee dhugaa gaafadheen beeku. Dhiifama garuutu nutti himte. Jechuun ani waa'ee hojii kootii garuu yeroo kan biraatu isinitti hime natti tola jechuun xiqqoo yeroo bareedaa akkasii kana waan kan biraaf oolchuun gaarii miti jenna. Maaliif rakkootu jira moo? Rakkoon hin jiru garuu yeroo kan biraa yoon sitti natti tola. Dubbachuun barbaanne taanaan rakkoon qabu yeroo kan biraa taphachuu dandeenya. Dhiifama haasaa qofaan afaan sinatti fakkaata moo jedha. Tole haa ta'u. Arreessa oolteera kana jira. Biiftuu firiyaa shergii wajjin ture. Biiftuu firiyaa wajjin. Ani kana jiru. Maaliin jiraattuuf biyya kana keessa rakkina hedduutu jira. Hojii dhiistee shamarran wajjin magaalaa keessa fiigaa oolta miti guyyaa guutuu. Ati waa arbeessuma waa magaara gochuutti waa fuutee waan amma miti arba gochuu kee kana. Amma har'a guyyaa tokkitti hojii wal argee hojii dhiiftee shamarranii hojii magaalaa keessa fiiguu maal jechuu amma kana immoo maaltu fidama? An jireenya kee kanatti nu dhugaa. Namni hojii dhiisee akka bittiin waan bu'aa hin qabne duukaa fiiga biiftuu firiyaa ishee jiinoon. Maal sii gooti biiftuun? Hoogganaa keeti miti obbo yaaddessaan hojii sitti kenname haala gaariidhaan yoo isaan aanaatti si ergan baadiyyaatti si ergan iddoo isaan si deemsisan deemtee hojii hojjechuun gahee keeti miti. Hojii dhiistee kaate kun ijoollee shamarran duukaa faana dhaate kaate. Ayii biqila. Boosa waa'ee namtittii suufii malee safuun qabnee sana immoo lamuu lammataa akka ta'e deebitee natti haasoftu hin barbaadu. Turini maal abbaa isaatii eenyu abbaa isaan aseetiin hojii gadi bu'aa akkasitti gaafa naaf yeroo asuma achuma. Achuma irratti dhaabimee eenyudha akka jechaa jirtu beektaati. Yaaddisaati akka waaqaatti ilaaltu. Maayini yaaddisaan? Yaaddisaan nama guddaadha. Hiriyaa kee miti. Namni guddaan umurii lafa kanarra turuu yookaanis immoo warri baasuun qofa miti. Namni guddaan afaan baay'ee. Ani kan isin jedhu lammii saba maal jette hunda dhugaa jetta. Maal si rakkise waa'ee dhugaa waa'ee lammii akka koo jireenya mataa keetiin jiraattuuti. Maal si rakkise? Waan tokko sitti immoo ani gara addunyaa kanaatti kana dhufee fi ergama mataa kootiin qaba. Akka reetti baala mukaa fi jirma mukaa adamsaa jiraachuu mitan kana gara addunyaa kanaatti kana. Maal jechuudha? Haasaamti kee kun naagalaan jiru. Taaddasaa Birruu lammaffaaf gochuu barbaadan jirtu miti. Yoon Taaddasaa Birruu hin taanetti yaada ilma Oromoo tokko. Taaddasaa Birruu abbaa kooti. Maal jirti Taaddasaa Birruun nama baratetu eenyummaa isaa falmataa dhugaa jaallataa. Kanaafiyyuu waa'ee namicha sanaa lamuu lammataa irra deebitee natti naasee. Suuraa suuraa godha seeronni
Yuunivarsiitiidhaa eebbifamee bahe. Yeroo darbee hojiin qabuun hojjettee turte. Eebbifamtee baadhattee eebbifatte akkamitti hojiin qabdu maaliif? Dogoggorri koo anis waan jiru adda baay'istiin himi natti fakkaata. Hojiin qabu gaafa isin jedhu ciruma isaa hojiin qabu misuma baradhee xumure hojiin arganne isin jechuu koo miti. Dhaabbata dhuunfaa tokko keessan hojjedhan ture. Itti gaafatamaan dhaabbatichaa hojii naamusa ogummaa kootii cabsuu hojiin hojjechuusaaf amilee isin qabne itti gaafatamummaa akkasii waan natti kenneefi dirqama sana raawwachuurra hojii sana hojjechuu dhiisu naa wayyaleen hojii sana hojjechuu dhiise. Sanaadha hojii dhabaa ta'uun koo malee dura hojii qaban ture. Kanaafiyyuu bara kana keessatti kun maallaqa barbaadama barii akkamitti hojii malee teessaree maaliin jireenya kee gaggeeffachaa jirtu akka kanatti? Dhugaadha garuu maal gochuu dandeessa? Dhugaan buddeenirra jiraachuurra hin caala jedhee waan nama nuuf. Amma argan hojii dhiise immoo jireenya koo gaggeeffachaa jira osoo hin taane jireenya na gaggeessaa. Kanaafiyyuu maaliif hojiin barbaaddu hojii barbaadde maaliif hin hojjettu? Maallaqni si barbaachisa barii mana kiraayii kafaluun jira nyaanni jira uffanni jira si barbaachisa barii. Biyya kanatti hojii argachuun jechuun baay'ee ulfaataadha. Erganii hojii sana gadhiisee bahee hojii baay'ee onlaayinii kana appilaayii godhee qabaa. Qaamaanis kan deemee galmaa'ee qabaa. Background education kooti qabxii gaarii waan qabuuf hojii gaarii nan milkaa'a jedhee mayyaadha. Yoo ta'u baates immoo baay'ee ajaa'ibu. Maaliif dhugaan buddeenyarra jireenyarra waan hundumarra hin caala jedhee waan ayyaadu. Sirriidha. Ani jechuun dhugaa waan hundumaa ol gaariidha jedhee naman. Dhugaatu jireenya malee jireenya dhugaa miti. An dhugaa kanatti nama. Amma asaadhaan afaan si gorsee kaayeen shaayii buna bareedduu isheen si danfisaan. Tolee nan jira jettee. Siif yoon jedhee maaltu natti fedha jettee. Bikko. Akkuma beektu. Har'a maaliif ariifachiistee akkas na barbaadde? Rakkootu jira moo? Biiftuu anaaf ati akka tasaa wal barruu si waa'een kee anaaf akka tasaa ta'uu hin dandeenye. Yeroo hundumaa waa'ee kee yaada. Garuu miira koo kana boor har'a iftaan itoo sitti hima jedhu narra kee. Yookaanis immoo ati miira koo kana boor har'a iftaan naaf hubattaa ta'uu sin jedhu narra kee. Biiftuu akka rifattuu fi akka natti mufattu hin barbaadu. Maal ture Bikkoo? Maaliif na dhiphistaa natti himi? Biiftuu sin jaaladha. Bikkoo. Dhugaasaa dubbachuuf guyyaa takkana naan jettu eegaan ture. Anillee baay'ee akkas jaalladhu ni beekta jedhee yaada. Garuu yoon ofii koon dursee sitti himu shamarree safuu hin qabne na godhu jedhee haga guyyaa kanaatti obsaa ture. Amma immoo baay'ee na gammachiiseera. Dhugaan illee sin jaalladha. Sin jaalladha bareedduu.
Maani afuruma si kutaa bira maasa. Yaame ba'aan saggoottis qomattis keessatti salattis baachaa oole. Kana booddee sadarkaa tokko si ol darbeera. Maali gammachuu wayimoo waan dinqii wayimoo fiddee dhufte natti fakkaatu. Kaapili Maal? biiftuu jaallatu. Biiftuu. Sin jaalladha. Sin jaalladha. Sin jaalladha. Sin jaalladha. Maaliif nan ilaaltu? Naajjini taphattu har'a mana ooltee moo? Sani ilaalaa jiru laal. Waa dadhabbiif maal taate? Ansii fedhee kanatti mana ooluun qabu jechuudha. Maali yaada ooltee hirmuu naa jira softe gaa. Gansi hojii taphadhu barbaadde jechuudha. Amma kanaaf bafi dhiisite. Maali maa yeroo hundumaa ilaalanooti. Obboleettii koomni yoo baadee ijoolleetti aliista. Siin tapha si barbaachisaa nan barbaachisu sun rakkifadhu ta'u. Bro yaadessa. Oo. Jirtu kasi. Jirra maa inni har'a fuulli kee baay'ee ifaara. Akka oduu haaraa tokko naaf iddee dhufte shakkiin qabu. Oduun haaraa naqaxalee keessan bira akkamitti dhibe jettanii. Dhaaboo! Oduu haaraa naaf iddee akkatti dhufte akkasumatti fuula kee irraa bare waan ta'eetiif maal turame? Idee galgala ciisee intala wajjin hariiroo jaalalaa. Intala? Maarree waan ishee jaalala wayii qabachuun sana. Hamma reefu oduu ariifii naaf iddee dhufte amma maal sitti fakkaate? Yoo saree qabuu barbaadde lafeen qabii, yoo dhiira qabuu barbaadde dubartiin qabeedha Oromoon. Kanaatiif amma dubbiin dhumaadha jechuudha. Garuu intalli baay'ee waan jaallatti jirtu natti fakkaatti. Maal fakkaatti intalli yoo jedhamti? Intalli amma suura ishee naaf ideetti barbaaditi. suuraa ishee jira naan. Jira suuraa ishee. Ishee dhufsiinitti dabarsine waan ta'eef. Ayboona gomce. Maal akkamittiin na beektanii ture? Ati dhugaadha hojjetaa amanamaa. Kunoo. Yoo deemti maqaan ishee? Beektu moo? Beeku maqaan ishee eenyu deemti kun? Maqaan ishee Biiftuu jedhamte. Biiftuu. Mucayyoon kun suuqii buutikii faa qabdi natti fakkaata. Maanni rakkoo jira moo? Rakkoon hin jiru. Amma bareedaadha. Bareedaadha na hordofi. Ani isin gammachiisu maaliif hin gooneen jira? Tole. Hadhuuti. Hojjedhu. Waan tokko rakkoon hin jiru. Kana caalaatti waan biraan qopheessan inni alana isin eegan jedhan. Tole. Gabaadhooti. Waan ture bareedduu. Yeroo gabaabaa kana keessatti jaalala keenyaan gaggeeffadha jira yeroo tokkoof illee yaadeen beeku bara. Maal jechuudha bareedduu waa'ee kanaa guyyaa tokko maaf yaaddeeti? Qonni dursa jaalala keef jilbeenfatee waan jilbeenfattee fi waa'een sana waan tokko si yaachisa. Guyyaa tokko mositti immoo bareedduu qabu. Fedhiin jaalala akka dambalii qilleensaati. Yoo eessatti akkamitti kan gara namaa dhufu hin beeku. Ati immoo cinaacha koo waan taateef yaani yeroo kamiyyuu cina keen jira. Gadda keef hirmaattuu gammachuu keef waan hundumaa keefan cina keen jira. Dukkana keefan dungoo. Ati immoo na jaallachuu keetiin waan dhabdee yoo argatte malee waan qabdu keessa waan dhabdu tokkoyyuu hin qabdu. Tolee bareeddudha. Kanaafuu waa'ee sanaa yaaduun sirraan jira. Tole. Maanni calliste dubbadhu. Maal dubbadhu jetteeti? Waan barbaadde fakkeenyaaf miira naaf qabdu waa'ee jaalala keenyaaf waan barbaadde dubbachuu dandeessa. Guyyaa tokko isteemu? Natti maal ture dammaqu? Addunyaa kanarra waan jiru hundumaa caalaa baay'ee si jaalladha jabaa koo. Isin jaalladha bareedduu qofalee. Atis na jaallatti jireenya keenya gara fuulduraatti
bultii waliin dhaabnee ijoollee babbareedduu ishee waliin harree jaalala keenya mana jireenya keenyaa gochaa akka jiraannu hawwii kootii hawwii koo qofas miti hawwii abbaa kootiitiin. Yaadiin bareedduu qaba. Ani dhugaa amma furri koo ishee dhumaan akkasii jirti jaalladha. Tolee dammaqu. Nagatti baay'ee. Singate miti? Ani saala hojii kanaaf garatti dhufee si hubadhu lallabbe. Akkam maal hojiin maal irra jira? Hojiin bareedaadha. Beekta miti egaa bara kana anis akkan qophaa koo joonjaa jiru. Dhugaa. Ati addina teessaan qophaa kun achi joonjaa baay'ee qophummaan kun natti dhagahame miidhamaan jira. Jadi miidhaman ta'u rakkoon qabuun. Baay'ee miidhamaadha. Egaa waan isin haguutu hin beekun. Maal rakkootu jira mooree? Kan itti na barbaadeef. Tole kan itti barbaadeef illee yaada gabaabaadha. Hojii kanaaf dadhabaa ture halkan guyyaa ganama galgala qorra bokkaa osoo hin jenne jooraa turuu koo beektu. Dhaabbati kun sadarkaa kanarra kan ga'u kan godhe ana ta'uusaa beektu. Haa ta'uti egaa obbo Hundeen immoo yeroo nabsee isaanii amaaru yeroo lubbuun turanitti waadaa naaf seenanii turan. Waadaa maali? Waa salphaadha. Waadaa wanta si dhiphisu miti waan salphaadha. Obbo Hundeeni sitti himne moo? Waan natti milleen qabu beeru. Maal ture yaaddessa? Obbo Hundeeni waadaa isaan naa seenanii dadhabbii koos beekaniiru hojii koos beekumsa koos kalaqan kalaqee sadarkaa kanarra hojii dhaabbata kana geessu beeku waan ta'eef bareedduu koo akkan seensi fuudhuuf waadaa naa seenaniiru obbo Hundeen. Umaan dhiphatin salphaadha kun waan nama dhiphisu miti. Maal jechaa jirtaa yaaddessa? Maal egaa kun waan nama dhiphisu miti waanuma jiruudha maali kun dhiphu maali barbaada? Eenyuun akka jechaa jirtu? Maal akka jechaa jirtu beektaa yaaddessa? Biiftuu obbo Hundeen jechaara maali biiftu? Abbaa kootu sitti na heerumsiisuuf. Waadaa naa seenaniiru. Abbaan koo gokkuma wanta kana gochuu hin danda'u. Akkamitti abbaan koo abjuu akkasiin irratti abjoochuu danda'a? Gonkumaa ta'uu hin qabu. Amma waadaa abbaa keetii eeguu qabda. Abbaa keen jaallatta miti? Waadaa abbaa keetii eeguu. Yaaddessa maal haasaa jirta? Xiqqoo mashee afaanitti sin ulfaatu siin. Isayyuu yeroo abbaan koo hin jirre keessatti akkamitti wanta akkasiin irratti yaaduu dandeessati? Biiftu tasgabbaa'ee itti yaadi. Maal tasgabbaa'ee kun waan salphaadha. An shamarran kan biraa dhabee miti. Waliin hojjennee dhaabbata kanas guddisuu dandeenya. Darbee immoo ani siif waan hin barbaadde sii ta'uu hin danda'a. Kanaaf homaa hin yaaddee. Waan hin barbaade naaf taata. Waan hin barbaadu akkatti naaf taatu hin barbaadu. Dhagaa jirta mini? Haasaa akkasii lammata akkanatti naasoo. Amma garuu narraa ba'i. Dhiisi biiftu akkasii. Narraa ba'i siin jechaa jira. Biiftuu. Maanni yeroo kana isaa dhufta? Lafa hojii maal dhufika? Yeroo kana galtamoo amma koo sa'aatiin 5. Qofaa makoo turuu barbaadeen galeera. Maal taata? Maanni tolaan jira. Maaltu moo ta'e? Homtuun taate. Nama ajjinaa litti buutee moo? Arme. Dandeessi haasofsiisaan jiru miira gaarii irra hin jiru. Maanni maal taate? Sitti meeraan. Biiftuu koo. Biiftuu. Maanni dalaguu maal taate? Maanni maaltu sirra ga'e? Biiftuu. Maanni dalaguu maal taate? Anaan dhugaa jiru tokko natti mi waan na dhossaartu qabdaati. Maal? Maanni immoo? Akkamittiin abbaan koo akkas godha? Abbaan kee immoo maal godha? Wanta haaraa dubbachaa jirta wanti gurri koon dhageenye maal? Abbaan koo akkamitti yaadda isaatti na heerumsiisuuf waadaa gala. Maal dubbachaa jirta? Armeenaa waan na dhositu qabdaati. Bakka hojii kootii dhufeedha kan inni akkas naan jedhe. Maal siin jedhe?
Si fuudhuun qaba. Anadha kan bushuu. Hunduma isaayyuu kana hoogganu anadha. Siin immoo si fuudhuun qabaa jedhe. Akkasi? Eeyyee. Akkamittiin kun ta'uu danda'a arme? Amma akkanaa gootu atumti duwwaan naaf obsi. Ani hunda isaayyuu deemeen gaafadhaa naaf obsi. Waan si fuudhuuf isin qabu waasaa akkasiis wajjiniin naasofne inni lafanni fidee haasee isin beeku anaafis gurri koofis aaraadha. Kanaaf deemeen naqee adda baasee dhufaa obsi ati tole? Mboyin. Tole. Tole dhalab. Yeroon suuraa kee ilaalu natti tolta nama rarta. Irra deddeebi'ee gaaman sitti siqee miidhagina sirraa mul'atu tokko lamaan lakkaa'eetu ni bixin gaafan ilaalu immoo sin jaalladha. Dhugaadha guyyaa tokko hariiroon akkasii anaaf si gidduutti numa jedhee yaadeen beeku. Garuu taateen jireenyaa maal fidee akka inni gara namaa dhufu hin beeku. Batu waan hin beekinis to'atu hin beekinis jireenyi koof jireenyi kee akka adda bahuu hin dandeenyetti walitti dabalaniira. Nuti wal hin beeku nuti waliin agarre malee jireenyi koof jireenyi kee dura wal beeka wal argatu. Turbiiftu ammatu dhugaan abbaa keetiin harka jiraachuu beekte silaa akkam taataati? Natti mi bareedduu goo natti mi qaalii goo ittuma natti dhiyaatta moo akkam natti mi miranaaf qabdu natti mi bareedduu natti dhiyaattee jireenya koo jireenya kee gootee of keessa naqaatte hamma dhumaatti jiraatta moo narraa fagaatta kuni anaafis gaafii gaafa dhugaa musiif gale garuu maal akka ati jettuu fi maal akka ati hojjettu ani hin beeku. Waaqayyo inni beekaan hundumaa danda'u namoota hamma kana keessaa filee ogummaa isaatiin walitti nu fidee ogummaa isaatiin rakkina kana keessaa baasee akka inni walii wajjin wal jiraachisuun kadhadha. Hawwiin koos kanadha. Yeroo hundayyuu keessa koo jirta. Yoomillee naaf jiraadhu. Jirra kamaale akkuma isaatti. Nagattanoo Maalan si gata hojii sitti kenne bakkaan ga'e jennaan isa achumaan babbaddee. maal hojjechaa waan jiru hojii wajjin biiziin godhe garuu sana caalaa hojjechaa jira. Naagala hojiin kee bareedaadha. Natti amantaa moo yaadama? Maaliin nama nuree waan hedduu waliin hojjechaa irra miti. Kanaafan jedhe qamalee hojii sana immoo haaluma gaariirra jira. Gurbaan na bira bulaa, na bira oolaa, wal faana nyaannaa, wal faana ramnaa. Malee ani sirriitti hojjechaa jira hojii kana. Homaa rakkoon qabu. Kanaatiif ati hojii makana bakkaan naa ga'e malee siif waan hundumtuu qophaa'aadha. Maal anaaf hojiidha miti. Ani kanan barbaada malee dhimma gurbaati dhimmisaa. Kuntaataan qabu waa tokko kanaaf hin yaaddeen beekta kanaan duras ani yaaddeessaadha. Sirriitti ni beekama. Kanaatiifi homaa tokko waa'ee yaaddoo maallaqaan qabaatiin. Isa kana irratti amanaa dhiisa. Waan hundumaa funaanee kallattiin ni jiru waan hundumaa funaanee harka keessan galchuudhaaf kan qophiidha. Isa kana bichaa xumuri. Isa qofa xumuri isa boodan waan hin godhu argita. Isa sana gaasinis. Isaaf taataan qabaatini. Tole gaara kun kastaana. Isaaf taataan qabaatin. Tole rakkoon waan hundumtuu yeroo gabaabaa gidduutti immoo harka keessan galuu danda'a. Tole. Ani hojiitti na riifadha. Tole dhaqi. Tole. Dagatnaaga. Ndagadhu. Dhaqi.
Surprise! Akkam jirta? Maal hojii deebitee dhufte? Nufi siin jedheera. Maal akkamittan dhufuu dhiisa? An guyyaa tokko hidhii kee muraa shunkurtii fakkaattu kana xuxxuuxee rifeensa dabbasaa mataa kee kana boraafadhee guyyaa tokko si hammadhee bulee abjuun koo naa qajeela. Akkamittin nufinnaan jetta? Sitti gotolee haasaa jirta mileem? Baay'ee. Biiftu. Yaaddeessa. Of kabaji. Agaa jirta. Xiqqooma ishee sitti ulfaatu mee gaafa akka itti haasoftu. Ani mucaa kee siin ta'u. Siiniin jechaa jira. Ani sii fi jaalallee keedha. Ansiin akka hanqaaqottiin si qabeessi jiraachisa. Jiraachuu yoo barbaadde waan si gaafadhu kanaa tole naa jedhi. Ganaa waan guddaan si wajjin hojjechuuf karoora qaba. Jiraachuu yoo barbaadde. Atiyyuu jiraachuu yoo barbaadde of kabajiiti jiraadhu. Ofan kabaja garuu waan si gaafadhu qofa. Nagadhiisi. Okey naa'e. Yaaddeessa. Namoonni siif malani hedduutu jira. Isaaniin gadi baatee itti haasa'uu dandeessa. Ani garuu qixxee kee miti. Yeroon itti dhaabbadhee akka isti si wajjin haasa'u illee hin qabu. Akkuma kanaan dura sitti mee an shamarraniin dhabee miti. Si waan si barbaadeefan qaba. Ati waan na fayyadu qabda waan si fayyadu qaba. Biiftu. Si barbaaduudha. Dhagaa jirta miti. Waan si barbaadeef hin qabu. Bayi mee mana irraati. Hin dhufin iyyuu siin jedheera. Dhaabbata kana keessatti akkan hojii hojjedhee bu'aan buuse beekta. Dhaabbata kana akkaataa kamiin akkan guddisaa jiru beekta. Ati immoo akkamittiin naan diduu dandeessa? Nan didin. Yaaddeessa. Dhugaa jiru tokko sitti himu. Dhaabbata kana keessa hojjedheen jiraadha yoo jette of kabaji. Kanaachi funyaan kee qabeensi ari'a. Dhagaa jirta mini. Dhaabbati kun kan eenyu akka ta'e? Akkasin jedhamu dhaabbata kana sadarkaa kanarraan kan ga'e koo ana. Situ ga'e. Abbaan koo kaayyoof karoora qabatee bee utuu galmaan hin ga'in yoo karaa itti hafeeyyuu akka ati kaayyoo sana galmaan geessuufidha. Ati garuu gad deebitee waan biraa haasa'aa jirta. Siin ta'u taanaan akka ari'amtu sitti himaan jira. Dhagaa jirta mini ofii keef jedhiiti hojjedhu. Biiftu hin dogoggorin. An ammas irra deebi'een sitti himaa. Kun dogoggora miti. Dhumni culullee samiirra kaattu iyyuu deebitee lafuma jedha waan ta'eef dhumni kee anuma harka barruu koo irra jirtaa. Eenyu bukkee dhaquu hin dandeessu. Kanan dogoggoriin gonkumaa kan kee ta'uu hin danda'u. Sii gala miti. Amma ba'i. Nan ba'a garuu itti yaadi ammas irra deebi'e. Ba'i siin jechaan jira maal itti yaada? Karaa dabalataa si laadheera itti yaadi. Maal kun? Namni suufii malee safuu hin beekne akka kana. Hiji. Waadaa, dhuftee? Harmee koo kan itti yaadi. Na jalaa beeluu dhuftee miti? Lukaa beeleen jira. Taa'e. Kama. Boorsaa kee baafadhu. Barumsa kam? Gaariidha. Ajjira galaa ta'e. Hojiitiin gala'ee piroojeektii abbaa kee sana laaluu deemee isanii reefu dhufee afura fudhachaa jira. Gaariidha eeqanii uffata jijjiirradha. Barumsa kam? Gaariidha. Tokkoffaa baatamti bara? Eekaa. Waadaa abbaa koo hin dagaddu. Eejjee. Gaafa takkasettu immoo anis mogoleen koon jabaata. Tole? Deemii daqiiqa yaradhu. Sa'aatii hojiitii baatullee eeggachuu si yaadee. Anillee si yaadeera dhugaa. Egaa kee oolmaan akka? Bareeda. Waan si yaadee bareeda. Anillee. Dhufuu keetti gammadeera. Waan jira. Koko. Ta'uu bareedu jira. Dhugaa baay'ee na gammachiiseera. Qofaa koos ta'eera. Dhufuu keetti gammadeera. Ani immoo dhugaa baay'ee si yaadee akka hojii jirtu beekaa garuu mana keessa immoo qofaa kun itti tolu jira. Kanaafuu ammoo hojiin waan ta'eef itti qorshee baanee qilleensa fudhannee jechumaan immoo akka bashannanee galii laatti jira. Bakki baana? Tole rakkoo hin qabu. Haa ta'u deemu. Tole.
dhuftee? Nagaadha. Nagaadha. Fayyaa. Gam. Nagaa. Jirta? Nagaa. Sinni barbaadee ture? Nafsi barbaade. Dhimma ta'e irratti barbaadee ture. Dhimmichi maal ture? Dhimmichi yeroo darbee waliin haasofnee turre gurbaa balaafamaa tokko jira. Gurbaan kun akkanaa dhabamsiifamu. Yoo sii danda'ame ragaa akka jiru harkaanaa fuutu. Rakkoon qabu. Ragaa kana harkaa fuudhuu dadhabnaan gurbaa bakka qabsiisu sirree. Isa nutti dhiisi. Garuu qarshii irratti qarshii keenya. Waan qarshii waan tokko rakkoon qabu. Rakkoon qabu waa'een qarshii. Akkaawuntii sii laannaa? Amma dabarsaa rakkoon qabu. Akkaawuntii keenya ittiin. 10,000. 10,000. 29. 29. Kanaachi qarshii kana erga taanaan ofii kee lubbuun kee dhabama. Kun taataan qabu. Itti madde bichaa yookaan waan itti kennadhee bakka nagaa. Rakkoo hin jiru. Kun rakkoon qabu. Namichaa jiru nutti mul'anne isaa iddoo isaa beektaa? Bakka namichi jiru suuraan namichaa, hojiin namichaa, hojiinsaa hundumtuu karaa keessaa isin qaqqaba. Akkas taanaan Namnis ramadamee jira waan ta'eef karaa baasanaa isin qaqqabuu danda'a. Dafaati hojii kana atattamaan bakka naaf ga'a. Rakkoon qabu yeroo inni yeroo jedhameeti fixuu hin dandeenya. Naa xumuraa. Tole gam. Hojii kana nu jalqabsiistee booddee deebita taanaan ofii. Tole tole. Tole rakkoon tokko hin jiru. Rakkoon. Bareedduu ko. Oko. Dhugaa baay'een si yaadadha. Allee si yaadeera. Si waliin akka kanatti taa'uun koottis gammadeera. Akkuma baay'ee sitti bareedee. Galatoomii dhugaa. Atillee akkuma kana sitti bareedee jira. Jaallataa bareedee. Amma si jaalladhu agayyoo naan bareen jirtaan hin jedhu. Jechuun akkas jechuu koo osoo hin taane waan yeroo hundumaa dhaga'u yeroo kumaa fi kitilatu tura deddeebitee na ibsite yeroo waan hundumaa dhaga'u yeroo ati jaalala keenya ibsite. Dhugaa dubbachuuf baay'een si jaalladha. Ani jaalallee kee har'aati. Haadha ijoollee kee boriiti. Ati anaaf waan hundumaa kooti. Jireenya keenya gara fuulduraatti illee bultii waliin dhaabne jireenya gammachuu qabu akka jiraannu hawwii kooti. Yoo du'aa malee sirraa kan addana baasu akka hin jirre waadaan si ibsee. Bareedduu ko. Almooduu isin yoo gargar nu baastee natti tola. Addunyaan kun guyyoota baay'ee keessaa guyyaa tokko filattee akkuma walitti nu fiddee. Ammas guyyoota baay'ee keessaa guyyaa tokko filattee akka isheen hojii wajjin nu keessatti hin barbaadu. Anillee hawwii gosa guddaati. Kun garuu hiree waaqa biraa namaaf kennamudha. Yoo ta'e garuu natti tola. Anis jaalladha bareedduu. Toleen illee. Bareedduu ko. Hoko biqiltuu. Amma waan tokko akka waadaa naaf sitti hin barbaada. Waadaa maali? Jechuun koo waan fedhes yoo uumame waan fedhes yoo ta'e jaalalli keenya jabaatee akka itti fufu. Wanti diigu jira jedhee hin yaadu. Diigamuu si qaba. Dhugaa kana waadaan siif seera. Tole bareedduu ko. Ani amma koo fira koo ishee dhumaatti jaallachuun barbaada. Akkuma har'a jireenya koo gammachuudhaan guutte boris mana koo ijoollee babbareedduu akka keetii ka'an akka itti gootuun barbaada. Kunillee anaaf hawwiidha. Kanaafiyyuu jaalala keenya jaamtuun akka arguun barbaadu. Of eeggadhu. Akkamittiin? Yeroo kanatti waa'ee jaalala keenya keessatti akkamitti waa'ee namaa yaaddu? Maaliif yaaduu dandeesse? Jechuun addunyaa kanarra amma jirrutti addunyaan kun addunyaa waloodha bareedduu. Dirqama waa'een namaa nu ilaallata. Waa'een keenyas immoo namaan ilaallata. Dhalli namaa immoo gaariidha samaadhas. Kanaafiyyuu akka of eeggattu hin barbaada. Tole dhugaa. Fakkeenyaaf biqiloota magariisa kana ilaali bareedduu. Dachii kana wajjin baay'ee wal biraa miidhagu.
Garuu immoo dhalli namaa faayidaa mataa isaatiif jedhee tokko biraa wancaasee miidhagina uumaan isaanii niif kennee akka isaan dhaban godha. Takka raawwatee hiriina keessee akka jaala keenya arguun barbaadu. Kan ammaa shakkii tokko hin qabaatin. Gonkumaa ta'uu hin qabu. Waa jaalala keenya keessas waan nama gashuu hin qabu. Garuu akkuma jettee dhuguma namarraa of ni eeggadha. Tole bareedu. Tole biqilooka. Si jaalladha. Anillee. Ammati bashannanuu malee ilma didee hojii dhiistee mana. Bashannanuu ishee akka paartii jeenyaa tokko isa tokkodha. Yeroo hunda bashannanee hojii dhiistee. Akkuma hojjetu bashannanuu qabda. Amma biiftuun eegaatti hojii wal bartee deemte. Ani maa asii wajjin illee wal baruun yeroo biraa wal baraan iddoo biraan deemu akkan hojii qabu beektu akka hojii qabu na seetee. Ana hojii wal bareen si waame wal barsiisi naan jettee na. Asuma turtuu si ishee jiru. Ani hojiin qaba obboleessa. Maalla kee staartiin bartee deemta maaf ariifattati? Iddoo hojiidhaan hojii baay'ee qaba hojiin na muddaa jira waan ta'eef nan deema. Hojiin kun sitti ta'e. Dafii immoo galeedha. Bakkeen turini. Tolecha. Ina obbo Yaadessa. Nagaa ramtiisin. Nagaa. Dhimma isin naan jettan sana hojii sanatti laatan sana xumuraan jira. Kunoo gaggeesseen deebi'e biqilaa. Gaggeesseen deebi'e biiftuu biraan dhaqee deemee jira waan ta'eef. Amma dafaatii iddoo isiniin barreessa iddoo isaa immoo. Suuraan ishee kan bareeda baay'ee bareeda. Kaasnu? Damma fayyada sayyuu. Rakkaasanis kanarraa maa? Eeloo. Damma koo galtee wanta ati bilbilan kaastu. Wayyee. Damma biqilaadhaati. Amma gaa biqilaa kee argachuu dandeessu. Biqilaa gammasee. Eeyyee dhumadha. Dhaggeeffadhu waan isheen jettu. Aloo? Sagaleen ishee akkuma isheetti bareeda. Waa sagaleen kee baay'ee bareeda. Suuraa kee caala bara. Baay'ee bareeda sagaleen kee. Eenyudha naan jettaa ture eenyudhati? Dammi kee gaa. Kanniisa harka galeera dammi kee. Maallaan jechaa jirta? Elaa kanaa booda argachuu hin dandeessu. Yookaan si walitti barbaadan yoo ni gaarii hojjetee immoo jannatatti barbaadan. Kanuma qofaadha bakka. Ciao. Namicha keessan sii qabnee jirra kun. Daddaf gidduun chatti. Dhugaatii sii eegaa jirra. Bilbila biqilaan na didee bara. Bilbila isaa takkaan cufuu takka gaafa banan immoo nama kan biraan narraa kaasa. Yoona iddoo tokko kaayarratti iddoo tokko jira ijoolleetti argaa fuudhee akkas taa'aa Amma gargar baanee eenyutti laata jetteeti. Yoona riyaasaatu qalliqqoo isaaf jecha akkas gochaa jira ta'a. Riyaasaa siin galleedhaan jedhe. Isattis bilbileennaas bukkeettiin dhiisee deemedhaan jedhe. Na ifachaa ture iyyuuti. Rakkoon qabu kun waan nama dhiphisu mini bifti tokko. Dhiphatii kun nama dhiphisu. Waada maalfin hin dhiphadhu ana. Waan tokko iyyuu hin ta'u. Siiddoo wala deebisee. Tolee dhiphatee yeroo nyaannate. Ameen nu eegaa jirti. Bilbilli isaa boonna nattaasootti marmaata nyaadha. No, akkas jechuun qabdu bifti. Akkasii maal jettu? Saamni isaa deebisee siif hin dawwala. Nafa bilbilu ka. Nan eegaa. Yaadisa. Kana miti nati barbaade.
Kanaadha laateeraa ejjitee harka jiru viidiyoo sana harkaa fuutanii. Inni nunni kun kennuu danda'a ammas. Amma tokkoon ejjitiif harka jiru baasiiti yoo fayyaa nafa jette kanaachi lubbuu kee barbaadamu. Amma atattamaan dafii viidiyoo sana kennu. Rabaasaa natti himuuti. Dafii kenni yoo jiraachuu barbaadde. Dhagaan jirti. Tokko waasaa siin jedhan deebisii. Warri kun saroota kee akka ta'an shakkii si dha. Ooyyoo! Raaqee! Isa manaa suftee asitti. Tokko waasaa si kaawwatanii deebisii. Maal barbaadda? Iccitii sikka jiru kenninaan fayyaa kee baata. Kanan ta'u taanaan lubbuu kee kana dhabda. Tokkoon wanta isaan sitti himan dubbachuu qabda. Waan tokko sitti himu. Kennu. Hin kennu. Hin fiddamoo lubbuu kee dhabda. Hin kennu. Waan barbaade gaffiruu dandeessa. Illaattuu. Hin kennu viidiyoo sana keessa dhugaa nama haqa namaa jira. Anaaf. Sabinaan jiraachuu kabajaan jiru. Geggeessa. Geggeessinu? Geggeeffamu. Reera keenya. Garuu dhimma geggeessuun dura kan keenyaa sirriitti xumuruu qabda. Kanaachi dubbittiin siinsi gaagaati. Homaa rakkoon hin jiru. Isiniin tiraanispeersii. Senera lan. Agan, ve. Devi kaddoon asukkati. Ana kun maalem. Kabajaan jiraachuu yoo dhabde. Dujje. Akkasittiin si wayyaa deebii jisi. Tursiisteera maalin ta'e? Amma waan isaatiin beekumsi taara jirta? Turii ni nafise. Ambulaansiitu si fide. Reebicha wayii natti fakkaata balaasii mudate hin beeku. Ambulaansii si fidee deebi'e. Amma nagaadhamtu miira kan sitti dhaga'ama. Jechuun yoo... Edda galgala dhufte. Amma garuu nagaa keetti doktariin si ilaalee beeku. Naangalli raafuu jiramu nama jiru bineensa qabda kanaan dubbatu. Waan barbaade jibbaarras qabaachuu danda'a. Yeroo nama kamirraa hojii baatu. Waan tokko dhugaa ammaaf bara jedhee gaafachuu dirqama immoo walitti qabee. Sisteer kana caalaa waan as taasisu. Amma hiriyoota tokkotti tolaa. Amma tasgabbaa ergee fadhiisanii biqilaan miidhamee obsitaalee keenya jira. Oma waan tokko yoo hin taane madaamti yaalameera amma yaalli gaafa godhameera dooktarii ilaalee bee anis ilaalee bee nagaa isa jiru bareeraa gochuuti ilaalee jira. Ayi biqila. Dhumii kee kana ta'e utuu dhugaa waa'ee dhugaa faarsitu. Amma tasgabbaa ciisne waan ta'e ta'eera. Dhugaa faarsaa kaffaluu waan jira. Tasgabbaa ciisi. Maal goona miti? Tasgabbaa. Beesi jechaara. Amma asitti lubbuu isaa keessatti fe kanaa dhiisee ajjeesuu miti as keessa. Waan ijoollee. Adeebarsine waan ijoollee shamarranii siree yookaan maal dhiira waliin ajjeesuu Tasgabbaayi nagaa qoyi tasgabbaayi. Tasgabbaayi. Nama waan ta'e nagaa qoyi tasgabbaayi.
Nagaa isaati ammoo na gattamti. Dooktarii ilaalee fi hojjetu. Shis giiftuu dhiphattee na bisi tasgabbaa'i maali? Wantu si argate maal taateetu? Rakkoon qabu sitanii maal tasgabbaa'i siin jechaa jira. Natti maal taateetu? Eenyudha kan akkasi godhe? Dura tasgabbaa'i. Waan jiru hundumaa sitanii. Natti qomaatu ta'e. Tasgabbaa'i giiftuu. Isin dhiphise miti. Ofii kiyyoomma kana dhibbattee dhuftee naan akkamitti na si dhibbise naan jetta wanta ta'e qofa natti himamu. Rakkoon qabu waan ta'e hundumaa sitanii babareeddu. Amma garuu tasgabbaa'i. Tole. Ilaa akkasidha. Kanaan du'aa yakka jechaa lubbuu namaa wayii raawwatee ture. Isa booddee ragaa sana kallattiidhaan dabarsinuu kenni yookaan immoo itti na dhoksii hambisii namoota kanarraa barbaadan. Ajjechaa maali? Ati harka keessaa qabdama? No jechuun ragaa sana beektaa du'a nama sanaa kallattiidhaan yeroo sanatti waan agarteef ragaa sana kallattiidhaan dabarsinuu kenni. Ragaan sun immoo sirka jira? Jira ragaan sun harka jira. Amma isaan si ajjeesan amma isaan lubbuu kees keessaa baasanitti eeddaare maaliif qaama seeraaf dabarsitee laattu ragaa sana? Jechuun ragaa sana akka dabarsee laannee waan rakkise waan baay'ee jira biiftu. Maaltu si rakkise natti? Fakkeenyaaf namichi kun harki isaa dheeraadha. Yoo barbaade qaama seeraa maallaqaan kuumsee ragaa kana gara balleessuu danda'a. Yoo barbaade immoo gama paaspoortii godhatee biyya kana keessaa deemuu danda'a. Yoo barbaade immoo anaan immoo akka barbaadetti na hiisuu danda'a. Kanaa walitti kanaaf ragaa sana dabarsee akka kallattiidhaan qaama seeraa hin laanneef kan na rakkise. Amma qabadhee guyyaa eeguun irra jira. Guyyaa waan hedduuf hin qabdu. Kanaan booddee si ajjeesu bara. Qaama seeraatiin itti adeemuu qaba. Akka kanatti callistee ofirratti hin ilaalin. Atis ragaa sana dabarsitee laatta. Tole bareedduu. Waan hundumaa mari'annee sirreessin ishee. Tole. Kan booddee jedhu. Tole. Nagaa kooti. Akkam ree boona. Gaariidha jirra yeroo waajjira keessanitti nama wanta Qaabal tokko muuna bira dhuguutii wajjiree yeroo hundaan gara kee dhufaani. Maal silaa boqonnaa wala barbaachisan yoo achitti galee iddoo sana taa'uudha. Tokko boqodhatis maa inni baalee. Ana jira rakkoon hin jiru. Bashannansiisuu waan wanta itti fakkaatan. Maal kana booda maaliif hin bashannannu ree awwaalchi ishee raawwateera inni gurbatti. Biqilaa moo? Biqilaan hin duune. Hin duune biqilaan haala rakkisaa keessa jira. Maal akkam? Ani waan sanaan galee du'eeran seeroo jalqabaa sana. Maal ishee gurbattiin bofu wayidhaa biyyoo irraa beekaati? Ani du'eeran nuse garuu amma mana yaalaatti yaalamaa jira. Fala biraa barbaadu keenya. Kana malee hin baasamu. Fala akkamii barbaanne jettanii yaadu? Fala tokko barbaannee bakkaan ga'uu qabna malee akkasittiin nuun ta'u. Akkam fooyyootte? Akkam? Har'a guyyaa ba'uu keetti qaba. Waan sisirreeffatanii akka kaffaltanii wanta jiru xumurtanii. Timeera waan jiru akka nu sirreessan. Rakkoon qabu inni kaffaltii haalli kaffaltii rakkoon qabu. Wanti guddaan lubbuu isaadhaan oolu. Yeroo baay'ee itti ture bara. Na dhaga'uu diti. Ati garuu riyaan jedhamte akkamitti akka inni akkas ta'u biraan jirtu. Itti mee dadhabee jalqabaa intaluma sanarraa fagaadhu jedhee biiftuu halkanis guyyaas. Maaliif waa'ee biiftuu akkis taasiftate? Dhageen tureeti garuu nama sirrii miti. Sila yeroo isheen dhuftis akka hin taasisu dhageen ture. Yeroo hundumaa takaaru amma inni deemtu ati dhaqis amma sitti bira wadhumee deemu. Gallee mana taasifna. Wanti guddaan afuu kee. Gorsiti immoo riyaa keessa. Kana garuu Itoo biyyatti irraa fagaatti. Waa'ee biiftuu akkati kana booddee waan tokko dubbatu siif hin ayyamu. Si galee ramti? Riyaan kee garuu nama nagaadha? Nama nama isaati. Calli siyaasa. Kana booddee garuu waa'ee biiftuu irratti akka waliin isinitti na sirreessiti. Ani utani bara. Ati bakka fayyummaan kee haala gaarii irratti har'a ba'uu hin dandeessa. Wanta hundumaa xumuree si abaasu. Baay'ee galatoomna amma kana inni ta'ee Rakkoo tokko qaba. Maalan godhan siif jedheeti maleen siiftee maal jedheeti maleen maalan godhan siluukaa kan rakkachaa ture naa namti ijoolleen sooressaa siif hin taatu ati mucaa hiyyeessaati siin jedheeti amma siin sinnii kee fixattutti malee immoo ani ijoollee sooressaa duukaa sin madaalu sun turate biiftuu nama akkasii ta'uu isheetiif ragaa maalii qabdu natti ansi akkumatti yaadeeti si yaadeetan akkasitti yaadeeti maali maan akkasitti yaadeetiin
Mana namni kamitti lafaa kee kamitti waan barbaade namaan jedhee waan barbaade nama taasise waan barbaade nama kabajan qabutu. Tasgabbaa'e ka. Rakkina meeqa wajjiniin dabarsinee kunoo har'a geenye amma kun anaaf isheen adda adda baastu maal taate? Suuraan maal isheetiif godhatti nama maal isheetti dhagaame miti mana isheetii baatee yeroo rakkeessaatti isheen na gaafachuu dhuftu. Ati garuu achitti akka barbaade gootee arraba keetti argattee. Tur maal jechuudha tur namni nama kabajan qabuusi biratti. Tasgabbaa'e ka akkasuma. Akkamitti nama akka saareetti mana keessaa morma qabdee gad darbatta. Siif jedheeti malee maalan godhen? Siif jedheeti waan akkasii dhagahuun barbaadu waan akkasii maal naaf jettee taate. Tasgabbaa'e ka bitu al tokko tasgabbaa'e waan asitti mun qabaani. Waan tokko waan itti hirtus waan tokko dhagahuun barbaadu. Waa'ee ishee ati waan qabatamaa waan beektus tokko hin qabdu. Biiftuu waan sana keessaa akka isheen harka hin qabne immoo sirriitti hin beeku. Eenyummaa biiftuu si caalaa anatu bareechee beeka. Kanaafiyyuu lamuu lammataa negatiivii ishee hammeenya ishee waan tokko dubbattee naan hiriyummaa fi hiriyummaan kee kan walitti xumurama. Hiriyummaan kee xumuramuu qofa miti. Maal akka ta'u immoo waliin deemnee ilaala. Waa'ee kana caalaa dubbachuun barbaada. Manichi asiidha miti? Isa kanaadha. Sirriitti beektu. Isuma kanaa. Beektamni ati mana isaa. Dhimma tokko tokkoof waan qorannuu qabna. Kanaaf waa'ee dhimma obbo Hundeedhaan wal qabatee Baay'inni biqila rakkoo jiran. Rakkoo uumuu akka yaadu. Rakkoo tokko akka uumuu akka yaadu. Mucaan maal godhere? Waajjira poolisiitti wanta hundumaan qulqulleeffama. Ajjeesaa obbo Hundeedhaan shakkameera. Al tokko yeroo naan laatu. Biqila. Oobif maal? Abbaa koo maaliif ajjeeste? Biiftuu abbaa kee jechuun qubseetti ragaa maalii qabdu? Ragaa quubsaan qaba abbaa koo ajjeesuu keetu. Tun ragaa qabni qabnatti boondeessaa manatti tokko illee. Ati hojjetaa dhaabbata keenyaa turte. Sirriin hojjetaa dhaabbata keessanii ture. Edda abbaa koo ajjeeste booda garuu achicha akka dhiiste natti himamee jira. Amma tasgabbaa'e dhugaa jiru tokko tokkoon sitti himu. Dhugaa jiru waan natti himtu qabdu. Biiftuu. Kanaan booddee ana wajjin miti. Dhimma kee dhimma seeraa wajjiniin xumuratti. Biiftuu siran jechaa jira. Waan naan jettu tokkoon qabdu. Yeroon kanaan dura si wajjiniin dabarseen gaafa. Dhugaan jiru gaafa siif galeen gaabbitaan. Sitti beeran gaabbita dhugaan jiru gaafa siif gale. Waan gooteetta hattee mana seeraatti baasta. Kottu deemnaa biiftuu koo. Fuutanii deemtuu deemu. Yaaddeessa. Dhugaa jiru atis beekta anis beeka. Guyyaa tokko garuu gatii harka keetii. Harka keetti argachuuf jiru. Obboleessi wanta dhumaa fuula seeraa irratti tasgabbooftee kan himattu ta'a. Amma achitti deemee dubbata. Ati immoo waan isaa barbaachisu achitti isaa fiduu dandeessa. Adeemnu. Bareedduu koo. Dhiisi ati ansii jira. Ansitti meera kanaan durayyuu. Gurbattiin kun nama taatu miti. Abbaa kee galaafattee hojiitti deebi'ennaan hojii baqatte. Dhiisi bareedduu koo. Obsi. Wanti hundumtuu ana duukaa jira. Malee gaadha biiftuu ani dhaabbata kanaaf amma kan quuqamu beetta gaanii waa'ee obbo Hundeesi akkaataa kamiin akkan gumaa isaanii falme ati waa'ee biiftuutii fettee hamma kana nattaaruus hin qabdu. Kanaatiif dhaabbata kana immoo ani kana calaatti guddisuudhaaf mul'ata guddaadha kan nuti jiru. Kanaatiif kana ittee wanti xixiqqoo akkasiitii fettee mataa keetti of hin dhukkubsini. Kanaatiif mucaa kanas gorsiitii akka nuun waliin taanee dhaabbata kana guddisnu adaraan siin jedha. Egaa dhuguma jettee yaaddeessa. Garuu immoo ani biiftuu kootti kana sana dubbachuu hin danda'u. Mucaan koo irree mataa isheetii beekti. Ani amma kan hin jedhu hojiin sun akkamitti? Hojiin bareedaadha. Hojiin kanaan duraarraa baay'ee hojjetamaa jira. Ani erga obbo Hundeen du'e asii miliyoona tokko qabxii 5 bu'aan argamsiise dhaabbata kanaaf jechuudha. Kanaatiif akka itti yaaddee akkasitti hojjechuu qabna. Waliin hojjechuu qabna. Wanti xiqqoo akkasitti fettee ofumaati sammuu kee gara biraatti hin argin. Biiftuus immoo ta'e gorsi gaafa biiftuu wajjin hojjenne immoo kana caalaatti akkam sadarkaa meeqa kan geessu natu beeka waan ta'eetiif. Egaa ishees nan gorsaa sinis immoo jabaadhaati. Akkuma amma faaniin dubbattan kana
hojiidhaan natti agarsiisa. Kuniin argite laammatu dhuftee dhaabbata sana ilaalte waan maal akkam fakkeesse lafa kaa'in argitatu. Ija keetiin argitee amanuu dandeessa. Ta'uu qaba bakka. Kanaatiif amma gaa isheetti simii gorsi akkasittiin xumurra jechaadha. Wanta jiru atis sammuu kee firii godhi. Kana booda obbo Hundeen hin galaa hin yaadin. Nama jiru wajjin kan jiraatamu. Kanaatiif biiftuu wajjiniin yoo wal taane immoo kana caalaatti sadarkaa guddaadhaan gahuu dandeenya waan ta'eetiif akkasittiin biiftuu qabsiisati. Mari'annaa ta'u. Eeyyeen haa ta'u. Ani akkamittiin nama abbaa koo ajjeese wajjin jiraadha. Akkam bakkicha jaallattee? Dhugaa baay'ee natti toleera. Hedduu miidhaga. Si faana moo hedduu namatti tola? Ana qofa jetteetu siifis akkasuma. Ani dhugumaan nama gaariidha si'eessi duukaa jiraachaa ture. Abbaa koora beektamoo baay'ee balaalaa jirta. Biiftuu nyaachistuu? Biqilaa. Siin jechaan jira abbaan koo beektamoo kan akkasii laamtu maal taateetti? Abbaa kee? Lakki. Abbaan kee dhugaa baay'ee nama gaariidha. Abbaa gaarii akkasii dhabuu itti baay'ee gadda. Abbaa koo beektee turte? Lakki. Yeroo si waliin dabarsetti hin gadda. Kamittiin abbaa koo ajjeesteetti ana waliin jiraachaa turte. Bakkee keetiin nama gaarii fakkaata. Garuu keessa keetii hammina. Hamminadha kan mootee jiru. Ani kanaan booddee bakka itti dhaabbatte dhaabbachuun barbaadu. Ija koonis lammata si arguun barbaadu. Anaafati kanaan booddee qooda tokkollee walitti hin qabu. Bakka ati jirtus dhaabbachuun barbaadu. Ija koonis kanaan booddee si arguun barbaadu. Biiftuu maaltu ta'e? Biiftuu kootus gambaadha. Maaltu ta'e biiftuu? Biiftuu? Onnatee gadi na gaafattu hin barbaadu. Akkati gaddisuun barbaadu boleettii ko. Hin dhaabanii of facaasanii dhiiraaf jettee boossa. Kanaaf ittiin bu'een biiftuu. Gaddisaan fudhata. Sareedha kun nama miti. Iddoo itti arginetti hin eegata. Lammaffaa akkatti waa'ee isaa yaaddu sin fedhu. Biqilaa gada. Akkami turti? Gaariidha achi. Ati yeroo hundumaa fuula keenyatti dhiyaattee boo'uu, gadduu, arragaa qulqulluun qaba. Annama qulqulluun, annama dhugaa qabudha jechuu malee yeroo hundumaa afaaniin dubbata. Kun ragaa ta'uu hin danda'u. Maaliif yoo waa of harkaa qabaatte maaf hin dhiyeeffattu? Beektaarra lubbuu namaa balleessuu jechuun akkanni as keessatti tortorta malee dhaadabaa keessa tortorta. Umurii kee guutuutu asitti fidda. Yoo ragaa qabaatte nuti qaama seeraadha. Kanas teenyuuf dhugaa mul'isuuf yakkamaa immoo seeratti dhiyeessuufidha. Yoo ragaa qabaatte dhiyeeffadhu. Ragaan jiru biyyuu asirra jira. Atis gurmaa laqaan bitamtee yookaan immoo waan tokkoon dogoggortee ragaa kana kan gara dabarsitu yoo ta'e ragaa kana bakka biraa. Atis amanamtee namicha kana gatii isaa akkuma inni kafalatu dhimma seeraan akka dhimma namicha kanaaf. Kan ta'u tanaatis akkuma namoota kaan maallaqaan dogoggortee anaanis dhugaa koo maallaqatti gurgurtee jireenya koo maalidhaatti balleessi taanaan guyyaa tokko gatii dhugaas qaba. Dhugaan guyyaa tokko gatii qaba. Yoo kana kan biroo gochuu ta'e koppii kana mana kootiin qaba. Naa gala maaliif akkatti sodaattu naa gala rakkoo sirra kee irraa kan ka'e
haalota adda addaa bara kana mudachaa jiran irraa kan ka'e dhugaan akkamittiin akka dhokatu irraa shakkii akka tokkotti nagaa. Garuu maaliin si mirkaneessa beektaa? Yoo baay'ee keessa kana booda torban tokko caalaan turtu. Kana yoo mirkaneessine ta'e immoo ani ofumaan yuunifoormii kan ofumaan uffadha xumureera deebisa. Gonkumaa kana gochuu hin danda'u yaaddessa. Biiftuu. Si dhabee daqiiqaa 5 jiraachuu akka hin dandeenye beektu ati. An si dhabuu jechuun qurxummii bishaan keessaa baate jechuudha. Kanaatiif dirqama natti heerumuu qabda ati. Dirqamaan kun ta'uu hin danda'u. Waadaa abbaan kee naaf galee deeme kabajuu qabda. Biiftuu abbaa kee jaallattu moo ati? Abbaan koo abbaa kooti. Baay'een isa jaalladhas. Baay'een isa kabajas. Ta'us garuu waadaan kun waadaan isaaf tiksuu danda'u miti. Biiftuu koo ansi malee jiraachuu hin danda'u. Sirraa adda ba'uus hin danda'u. Daqiiqaa tokkoof sirraa adda ba'ee jiraachuu jechuun anaaf qurxummii bishaan keessaa baate ta'uu koodha. Biiftuu koo har'a waadaa sii galuudhaaf qubeelaa naaf fudhadhu harka. Biiftuu asirraa adda ba'uu hin danda'u. Yeroo garaagaraa waan argaa turre waajjira poolisii magaalaa ture. Maal rakkoo jira moo? Egaa isa rakkoonni bareetuus hin jirtanii rakkoonni isaa. Ragaa gurbaaf na barbaadu fakkaata. Ragaa gurbaa miti. Wanti hundumtuu qoratameera. Ifama maatiin kun sin jeequu. Maali maal gochuu dhufta mana koo? Xiqqoo ishee rakkootu dhabeera. Rakkiin akkamii jira? Yeroo darbe ajjeechaa gundee shakkamee gurbaan biqilaa jedhamu hidhamuun isaa ni yaadatama. Maal? Inni yaadatama. Ta'u malee garuu suni dogoggora akka ta'e biqilaan ragaa quubsaa dhiyeeffatee jira. Ragaa viidiyoodhaan deeggaran. Kanaaf amma ajjeechaan obbo Hundee yaaddessaa Maal? bira ga'ameera. Kun haaluu hin dandeessuti. Kanaaf harka isaatti kaadhina godha. Harmee! Fuudhaa deema waan jiru. Walumaa galatti maatiin kun tasgabbaa'uutu isinirraa eegama. Milaamilchi akkasii hin uumama. Dogoggorsuun akkasii hin uumama biyya keenya keessatti. Addunyaa yakkaa keessatti wanta baay'eetu uumama. Namichi yaaddessaa kun dhaabbata keessan akka inni hoogganaa jiru yakka kan akka inni hojjete ragaa qabatamaa jira. Kanaaf isinis waan jiru seeraan hordofuu qabeenya keessan maalirra akka inni jiru seeraan hordofsiistanii amma namichi kun to'atameera waan ta'eef mana murtiitti waan jiru hunduma akka jalqabsiifte tasgabbaa'a. Isinis rakkoo kan biraa keessa seenu. Dhugaama isaatu jira. Yaaddessaa fedha kan abbaa hojjeese. Ragaan jiru hundumtuu nuuf jira. Yaaddessa. Gumaan abbaa kootii eenyu harkayyuu miti. Suma harka jira. Gumaa kana kan baasus anuma. Konkolaataan nu eegaa adeemnu. Daddafaa. Yaaddessa. Dhugaasaa bareera. Abbaa koo akka tajaajilu. Gumaan abbaa kootii immoo eenyu harkayyuu miti sirka barbaada. Hin dogoggorin. Gumaa abbaa kootii kan baasu eenyu immoo miti anumadha. Hin dogoggorin jarri kun sobduudhaati. Hin dogoggorin. Tasgabbaa'e waan hundumtuu ija seeraa duratti ilaalama. Atis tasgabbaa'e. Anuma harka jira. Anumadha gumaa abbaa kootii kan baasu. Tasgabbaa'e. Waan akkasii keessa seeniin. Hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Konkolaataan dabalataa nu barbaachisa. Ambulaansiin nu barbaachisa. Daddafaa lafuma sila ergamu fudhannee baane.